Aya Studio. Fintane hirabnu nuti gudab shurshuru appa warran kuppanu tikse narin gurguru hirranga dedesa kutabbu safetensa hirran ole basena lencha posona sena galfata galan sabah Akamin baate gaba namni dara basani dara dan nama kaba sareno fin guddisan karefan jahatama uma dubbi barana ijara mundir kama agaisi fanama tolli keesi damase sabamni jijjirama naftanya kufte kaase maltaate yaana mana siidaa bineensa dhaabde ekera abaarama nutti faarsuu jalqabde yaa jigaa koo barri kun waan hunda baata kormi dalatti asene ya jigako gabita dini sinyata gafa doroba masene Akkamo mandagatere wadagate oso gandarra demto biyyi sirraa garagalee maal jettere gaafan wal geenyu akkamo mandagatere dachaane kaayeroon ga'eentenyu saba qoqqoodda ati eenyu nusi wallaalle ati eenyu biyya qoqqoodda ati eenyu asee gugguufta ati eenyu atumti eenyu ati eenyu ati enyo atumti enyo ati enyo kulli naftanyate diros oromo jalqaba walotti uggure minilik harma fi harkanu mure haila sillaase ndaban nama biyya falmu yakkeetu fannise oromo abbaa lafaa saamsise hayyuu galaafate dargiin qeerroo wayyaane biyyatti galche piiphiin sirna naftanyaa nutti dhalche inta'u dhibbeennaanina ilmi gurrabbaa saangatu addanu hiruu yaalina isi warri seenaa hatu gaaddisa sabaaf dhaabbatu hin jallisin daandii haqaa yaa nama hambaa turratu akka joobiraa fi raqaa akkam nagumaa jaallan koo bosona labuun naaf jettee argite dhibbuu fi rakkoo siif jirra sabaaf dhaabbatte ol jedhi balloo mee balloo oo balloo mee balloo oo balloo mee balloo oo balloo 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 lammiin keessi waamoo
Oromoon keesi waamu Wallagga si waamu Gujiirraa si waamu Naqamtee si waamu Gimbiirraa si waamu Mandiirraa si waamu Dambidolloo si waamu Mattuurraa si waamu Goreerraa si waamu Beddellee si waamu Jimmarraa si waamu Harargee si waamu Dirreerraa si waamu Ciroorraa si waamu Finfinnee si waamu Amboorraa si waamu Tulluu Boolloo si waamu Siirraa si waamu Ajjeerraa si waamu Baaleerraa si waamu Ginniirii si waamu Booranaa si waamu Walloorraa si waamu Oromiyaa si waamu Aya Studio.